Video isini hojjedhaan makalaa fi irraa bu'een warri Abu Dhabii eessa akka dhaqu, warri viizaa keessa Abu Dhabii ta'e, warri Dubaayi viizaa keessa Dubaayi ta'e eessa akka dhaqu, warri Ajmanii eessa akka dhaqu, warri Sharjaa eessa akka dhaqu. Video isini dalagaa ishaa malaalee ka'ee adda baasee waan jiru. Warri gaaffii akkasii qabdan bakka dhattanii viizaa waraqaa kanatti sirreeffattan isiniif erga. Ayyee shanan gibeessii galessa. Bakka akkasii amma viidiyoo yaani waan haqa taane wayii asirratti dubbachuun illee hin mijatu dura gadi hin dhiifamne waan ta'eef amma laalee jechaadha keessa seenee laalee bakka isaa adda bahee murtaa'e san bakka adda bahe san viidiyoo isinii dalagashi. Aaleen hin jiraafan iyyuu gaafi na yeteen naan hin siqqaafadhe. Aaleen yaa'u Abu Dhabii tokko waan ta'eef viidiyoo gadi isinii dhiisaa shi lookeeshinii fi bakka isaa waliin isinitti maanii naannoo sanii maqaa bakka sanii waliin bakka isinii dhiisaa viidiyoo isinii hojjedhaan akkuma asirraa baheen maqaa wantoota sanii viidiyoo isinii dalagaa ganama laaluu dandeessu. Waan dhaabbataa taa'ee jechaadha waan shororkeessa maali gara naa galasii isiniif fiiksisne waan haga qabeessa irra ga'ee laalee adda baasee ka'ee viidiyoo isa isinii dalaga. Waaleekum assalaam warahmatullahi wabarakaatuh. Naam fadhiidha. Nagaa alhamdulillah. Ijoollee dhiiraa warri ID qabdan dubbisaa keessaan hojii jira warri ID qabdan nama shan barbaada. Nagaa akkam? Nagaa alhamdulillah akkam? Nagaa galata waaqayyoo. Gaafii wissi si gaafadha kana beektaa ala inni jira kontiraata ija tokkotu na hafe oktoober 4 qaaman koo kan irraa dhumatu ishii bira ishii ana nama bakka nani jiru kana hojii natti baay'ate dirqama waraqaa koo gateen bahu jedheetinin waggaa kana kontiraata koo fidadha jedheetinin bira ture beektaa waa hundaa danda'ee jechuudha. Amma ishiin nan gaafanne waa tokko nan gaafanne in teessaa inni itti fuftaa jettes nan gaafanne anis immoo amman dirqama kana fidadhutti hin gaafadhu jedheetinin callisee beektee naa amma. Itti fufuu? Amma Iqaamaa waggaa lamaa hamma jira hamma 2009 akkas fiduu danda'a. Akkuma warra as keessa hojjisiifatu jechaadha. Ayyee atis galatamu. Kan itti aanu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okti boolee biyyaa irratti maaliif nama qabanii? Wanti boolee biyyaa irratti nama qabaniif siyoosii dhaabbatee jira amma Itoophiyaadha. Siyoosii dhaabbate sanii kaawwanni hedduu cufanii jiran, biiroolee hedduu cufanii jiran kan siyoosii jechaadha. Namni maal godhanii wanti namni qabamee eerpoortiidhaa deebi'anii fi viizaa impilumentii dhiisanii viizaa ziyaaraa baasan yookaan impilumentii dhiisanii kaanii impilumentii baasanii deemanii viizaa ziyaaraa koppii isaa dalagsiisanii yeroo jedhan sana immoo yoo san viizaa ziyaaraa kan harka arganii impilumentii illee harka argan eerpoortitti keessatti hin qabamanii dirree xiyyaaraa keessa jecha hin qabanillee paaspoortii illee irraa fuudhamuu danda'a. Amma mootummaan Itoophiyaa hin cufee jira. Itoophiyaa irraa akka biyya kanallee hin dhufne cufee jira. Karaa xiqqoo qofaa dhufuu danda'a. Namni bakka muraasatu jira yaani warra dura seeraan dalagutu dhufuu fiduu danda'a malee ulfaataadha. Abbaa carraatti. Waaleekum salaam itti fuufi ayyee. Ati fixatteessaa? Warri fixattan gabbu'a. Nagaa alhamdulillah. Ati amma hin dubbanne? Yaa paaspoortii illee nama fudhatu. Paaspoortii erga fudhatanii ammoo iyyuu deebitee fudhachuu dandeenye. Immigireeshinii dhattee waraqaa isaa irraa fudhatanii saniin paaspoortii fudhachuu dandeenye. Yoo dhiifamni kun hojii dhigaa ta'e hojii nagarsiisaa yaa viizaa viizii fura hojii siftee kaata hojii si galchuu danda'an kontiraatii. Kontiraata namni tokko seenuudhaaf jedha nafee seera qabeessatti deebi'uudhaaf kaansileeshinii yookaan viizaa viizitti nama barbaachisa. Dhimmaa dubbadhu. Ayyee yaani ani paaspoortiin hin qabu akkasuma duraan bara dalagaan ture dirqama beentine viizaa hojjechiifadhe kee kontiraata galuun qaba yaani kontiraata galuun barbaada. Yaa kontiraata galuudhaaf akkas amma fakkeenyaaf osooma salammadaame amma dura bira taa'attu kun ta'ee si gaafattee dhattee waraqaa san sirraa hojjetuu dandeenye. Laakiin amma nu kontiraata kan galchinu seera qabeessa nama ulaagaalee seeraa hunda guuttate fakkeenyaadhaaf nama tokkocha biiroo irraa waraqaa isaa barreessee
demand esa barrese ana tu laf laf na ugala ma budata ugala ma hana hesati demo ni hagana khafala mu fi gawa ugala ma hana hesati e wanti akana akana hojatu kana fkenna mu qaba jede biro la uraka sa barrese ba so da famo ma na barba sirt fakata cancellation ni namasani passport ni namasani foto ni namasani malatto hojatu sa ni na barba sa yo ku ni injira ne biro ara moji galchu hindanda sila kana ta e cancellation ni wan hinkamne fmal go dul qaba dere wor barra mudura jirten visa visitis of raoji sistane visa visiti akama cancellation it fayadam tane oji kontrata sane singal student a visa visiti cancellation nam nin kamne mo oji kontrata seno hindando okay madani yeah. Isin bira jerta bar isin bira jerta yo isin jare isin raoji student de isin be to want ef dura kase rakai isin jira isin be to want ef okay yani visa visiti sana itomito oji chifata momo visa visiti biro gute biro lejira kanu visa visiti ka Ethiopia so den visa visiti ro hojita mujira maybe clear gude de tayro dan dira dem bakka hunde jira yechura atumarate passport baka ke sibar wacha sura ka ke sibar wacha sa khala isa suwa on de yusi reservation karshi baye parbata no no dura amma yechura ero normal injiru san dirham kuma la makofa no jolle da hojje chifa ana mayo bahare dile meru dile mari le fido jolle dirham ko mako faka kuma la mako faka falam ticket visa mali kanecha amalle maybe yorwa amanam ni bayatu dabalu danda kuma la ma dubashan ta uranda kuma sadi ta uranda da bata e jawan amne wannan ni tibayatu fi sini gale ayye wol magara tibirri ham kuma sadi fi kuma sadi gadi at visa visiti jala masa ofra o sistem ata kontrat kete de uranda sechu yo barra ka kuma dubashan inda laga jiratu da motsa kanke kaje ala mate ye jara okay yani afin kuna gumo guya ko da afrika ofada akke jara mutti no da bata mi garu yu hanga shi da tani fai da mu gabdan ayye da bata mi ta kasa da male je sa din kuro da ka ayye shi shukran gelle to afwan hanji erga da wurin na sai sira ta ne erga da Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karana medina tibakata dubaddu. Kuma jata makka bi kasartare tiketi opino garan tiketi in kuma jata ma in kasartu si komando. E mai ta marubat. Koi kan sinjeru ga vidi koi kaba. Ayi gafat. Passporti kana babata rabetta olani ranguya afo kana jeme katwa kate embe koni mo kan bakim bade barana le wati adde jame ba henjuru afo nam jia sadi turu randa yani amma de isma jia saga fa kana wati ne jia saga sadi mo esa sadi da fati wati sadi la fa kana wari no sagara fasa data fa mal re buru rajal kawa funu je sagara fa kana maje gutu ga bidati alhamdulillah je gutu mu kurna fa gutu sagara fa gutu qabda mire uya sundu ma qabda passport je uya sundu ma kana kai sat si de buran da ma da mani na ma ga na wata passport e uya ko sho wai kai ya tafaka da kan kenate oda ni ranin kenate ga wanda da fa ya de ne amma wuri grinde biye bakkin bade charja da bete wanno ajmani ne bakka kami to ji sifa turan ne tamma bakka kami to visa visiti ko pese barba son te be sa yute to ji sifa turan ne la ji chum bakka waraka form na mi jira maru kwa na mi bakka bade dai ta jira ya sa bete media ko na ban sa sa gar te mi sa gari no bakka bade malu wanti jira mun jiro embassy da ta embassy ero sifken embassy da kama wanti kise Ayo, ya, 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 ya,